Harka fuune jirra jirtu jecha Oromia Media Network Studio Afrika rakoppeteen todeessaalee torbaanti marro sadii dhiyaattu wal sitachaane jirra. Qopheessitoota todeessaalee akkuma barataman guyyoo waariyoo waayillan kiyyuun hin gidaatiif Abiraam Biruu ta'uun sa'aatii muraasaaf waliin turra. Ardhalli akkuma baratam dhimmi gargara Oromia laallatan akkasumas waan biyyaa wal qabatarra dubbachuuf istuudiyoo jirra. Baqduftan. Ajandaa gugurdaa sadii qabanne jirra gaggabaabsineetu keessa baana ajandaa jalqabanuu beeksisiyoon. Agenda jalqabaatiin gara arsii lixaatti kan imallu egaa yeroo dheeraadhaaf waa'ee hongee Oromiyaa mudatee jiru bal'inaan irraa haasaa turre jirra. Hongeen kun bakka garaagaraatti gara beelaatti illee jijjiiramuudhaan lubbuu namaa horii fi gaagaama garaagaraa qaqqabsiisaa jiraachuu yeroo dheeraadhaaf irraa dubbataa turre jirra. Aanaa Shaallaatti dhimmi kun osoo xiyyeeffannoo hin argatiin turuu isaatiin amma gara lubbuu namootaa balleessuutti cehee jira gara beelaatti jijjiiramuudhaan jechuudha. Beelaa aanichatti mudateen uummanni 1,110 ta'u balaa jala jiraachuu bulchiinsi aanichaallee wanti inni mirkaneessanii jira. Dhimma kana gaggabaabsine kan irraa ilaallu ta'a. Lammeessa gubbaatti dhibee walqabata dhibeen Oromiyaa Itoophiyaa kutaalee gargaraa keessa babal'achuun namoota hedduu gaagaa jiraachuu dubbatama. Dhaabbata mootummoota gamtoomanii dabalatee midaaliin hedduun irra dubbachuu jiru. Koleeraa buusaa gifir dabalata Itoophiyaa keessatti dhibeen kun namiidhuu jira. Mootummaan Itoophiyaa yookaan dhaabbati fayyaa biyyattii maal hojjetaa? Hojiin inni milkeessa haroorfata gam milkooftee waan jedhu irra dubbanna. Sadeessoo Abiraam. Sadeessoo irratti waa'ee waraana Oromiyaa keessa jiru irratti kan mari'annu kutaa biyyattii kan waraanni keessatti ture waggoota 2 darbaniif kaaba Itoophiyaatti nageenya waaraa jechuullee baanu nageenya fooyyaan dhufeetti jira. Namooti bakka irraa buqqaanitti deebi'aa jiru. Gargaarsi namoomaas kutaalee waraanni turetti naannoo Amaaraa, Affaarii fi Tigraay haga tokko dhaqqabaatti jira. Haa ta'uuti garuu waraanni guddaan Oromiyaa keessa deemaati ka jiru. Ji'uma Sadaasaa keessa proojektiin yookiin sagantaan waa'ee walitti bu'iinsaa gabaasuun beekamu Akleet jedhamu tokko Sadaasa 12-18 akka warra Faranjiitti lolli 11 Oromiyaa keessatti turu. Kanaanis namooti 10 lakkaa'aman hedduun dhumuu gara namoota 90 dhumuu isaaniiti kan gabaase. Kanneen keessaa gara caalaan isaanii namoota nagaa siviiliyaanidha. Waa'ee waraana Oromiyaa gaggabaabsineen haasa'a. Ayyaaq xumuraan nu waliin turraan kan cuuf dhageettu warri ammaan tan nu dabalamtan ajandaan keessa deen kana karaa yuutuubiitiin akka nu daawwattaniin jajjabeessina. Yuutuubiin keenya hordoftoota 1,500 dhiyaatan qabu. Achi seenaa laayik godhaa, sabiskiraayib gootanii nootifikeeshinii sibiil qillisa sun yoo tuuttan wanni nu dabarsin cuftiisanii dhufti. Sabiskiraayib godhuu mirkaneeffadha. OMN ammoo deeggaruu qabdu, cinaa dhaabbachuu qabdu. Miidiyaa Oromooti. Rakkoo Oromoo gabaasu, dhuga Oromoo irratti hojjechuu jirra. Umniti ta'een uummata keenya waan taateef nu waliin dhaabbadha jenna hallattumaan gara ajandaa jalqabaatti buusaa beela baale. Arsii lixaatti beelli mudatee jira. Aanaa Shaallaatti egaa waa'ee beela kana haasa'uudhaan dura gaggabaabumatti aanaa godinaalee arsii aanaalee godina arsii keessatti mootummaan irra deddeebiidhaan akkuma argaa dhagahaa ture gama miidiyaalee mootummaatiinis. Qoofatu jira qamadii oomisha qamadii dachaa 3 guddifne biyyarra darbee oomisha gabaa alaatiif dhihaatu oomishuu irratti argamna walitti qabuu irratti argamna jechuudhaan irra deddeebiidhaan dhaadhessaati kan turanii aanaalee dhuma ollaa Shaallaatti jiran hedduu keessatti haalli kun jiraachuu ibsaa ture mootummaan achuma aanaa godinaa Arsii Lixaa aanaa Shaallaa ollaa dhuma aanaalee akka Daabbaa Dololaa warra oomisha qamadiitiin faarfamanii kanatti ammoo uummanni beela jabaadhaaf saaxilamee jiraachuudha dhagahuu irratti kan argamnu. Gandoonni aanichaa 27 ta'an keessatti beelli kun mudachuudhaan uummata gara 1,110 ta'u rakkoo yookaan balaa hamaadhaaf saaxilee jiraachuu bulchiinsa aanichaarraas wanti OMN mirkaneeffatee ni jira. Keessuma gandoota aanichaa kanneen akka harba qeerransaa fi qeerransa qubee jedhaman fa'aa keessatti rakkoon kun gara lubbuu namaa gaagahuutti cehee jiraachuu abbootii amantaarraa illee wanti nuti mirkaneeffanne ni jira. Abbootiin amantaa ganda sanarraa dubbifne OMN akka himanitti ganda qeerransa qubee jedhamtu qofatti harka kootiin nama 7 awwaaleen jira kan sababa beelaatiin dhumanii jechuudhaan wanti isaanii OMN ibsanne jira. Inni humna qabu hanga gara magaalaa kan gariin gara magaalaatti kaan ammoo hanga biyyarraa godaanuutti iyyuu gahee jiraachuu sababa beela kanaatiin balaan aanaa sanatti mudatee jiru akkaan hammaataa ta'u wanni isaanii nuuf kaasanii ni jira. Haa ta'uuti bulchiinsi aanichaa hammam rakkoon kun jiraachuun qabatamaa ta'uu haa mirkaneessu malee lubbuu namaa beelaan lubbuu namaa darbe hin jiru jechuudhaan waan hawaasni dubbatu kana waakachuu irratti kan isaanii argamu.
argamani me jiraattotuma aanicha keessaa yaada abbaa amantaa tokko rakkoo lafa sanarra jiru kaniin of ibsan dhageenya walitti haa deemna. Ani ganda aanaa shaallaa keessaa ganda qeerransaa kubii jedhama achi keessa jiraadha keessaanuu ganda kana keessatti namni sababa beelaatiif lubbuun isaa tareetiin jedhee gara nama torbaa ga'u an abbaa amantaa ganda kanaati ka ofii kiyyaa salaatul jaraza irra salaateetiin jedhe nama torbaa ga'a faduweetiin jedhe sababa beelaatiif jechaadha. Rakkoo yeroo ammaa jiru rakkoo ulfaataadha. Keessaan beelli kuni namni inni miidhaa jiru haadhaa fi haadha manaatiif abbaa warraa jaarsaa jaartii kanneen warri humna abbu ammoo biyyaa dalagaa so'atuuf garii ammoo ka biyyaa baqate baay'ee isaatiif jira kamanni oneetiin jedhe. Gargaarsi gargaraa ka dhaqqabullee hammata ka walgaa waluu hin ga'uyyu waan xiqqoo xiqqoo dhufa xiqqoon sun ammoo fakkeenya ganda tokko diidam akkana kennani isiin sun ammoo abbaa warraa tokko yoo kiloo 25 yookiin 15 kan kennamu ta'e ammoo abbaan manaa sun ammoo maatiin isa jala jiru gara nama 10 nama 20 fa'aa ka ta'uu jiran walanqatuudhaan hanqinni guddaan isaatti argame miidhaan guddaa jiru manni kenna. Dhaabnis yeroo ammaatiif uummata keenya ka biyyaan ba'aa jiru ka biyya keessa jiru illee uummata oromooti labsiigootti dhaamadhumaa jenna uummanni oromoo miidhamaa jira. Keessaan uummanni aanaa shaallaa miidhaa garmalee keessa jira. Namni sabaaf quuqamu ka abbaa ofiiti haadha qabu ki abbaan isaa biraa tare haati biraa tartee jirtu ka nama isaa akiraa jiru ka duniyaa irra jiru ka yaaduu fi uummanni kun uummata asiin dura kadhaata kan beenne ba'ee uummata kufaatuu hin beenne kennuu malee fudhatuu kan beenne kanaa kennaa jechuun uummanni aanaa shaallaa uummata naa kennaa jechuun hin beenne. Uummata namaa kennuu jechuun rakkataa rakkoo baasu malee arrakkadhee waan kanaa kennaa jecha isa bira qaanyii ta'eef hin jeetu hadha miidhaan guddaan qabeetu hin jira. Namoonni lubbuun isaa sababa beelaatiif darbaan kun obboliyaa isaanii waan taateef isaan hunduu lubbuu uummata kanaa dhaqqabuuf jecha gama amantaa musliimaatiin namni nama beela'e rakkoo baasee jedhe kalatta dhaabatee jedhe nama kamiinuu musliima haa ta'u amantaalee biraatu ka beela'eetiin jedhe hatta saree namni beela baase dheebuu baaseetiin jedhe guyyaa qiyyaamaa rabbiin biraa jannatti argata rabbii isa galatoonfata nullee isa galatoonfanna akka nuladda dhaabattanii jirtan keessaanuu uummanni harbaa qeerransaa. Uummata aanaa shaallaa keessatti keessumaan uummanni harbaa qeerransaa uummata miidhaa garmalee jiru. Gandi kun ganda asiin dura oomishaaf oomishtummaan beekame sadarkaa qabu. Yaa rakkoon uummati kun keessa jiru baay'ee hedduu nama gaddisiisa. Wanni rakkoo kana caalatti hamaa isaa godhu tokko namooti. Armaan dura waggoota lamaan darbaniif waa'ee hongee akeekkachiisaa turre hongeen kun gara beelaatti guddatee beelarraa moce'ee namooti xanneedhaan dhumaa jira jechuun nyaata dhaba. Kun sadarkaa ammeenya rakkoo kanaa sirriitti ibsadhee yaada. Karaa biraatiin immoo namooti qa'ee keessaa sababa beelaa baqataa jiran jechuun qa'ee ofii gadhiisaniiti. Oromiyaa keessatti sadarkaa kanatti dhufuun keenya hedduu tokko nama gaddisiisa. Yeroo akka kanaa keessatti. Hawwan ulfaa maal ta'uu akka danda'an warri hoosisan ijoolleen xixiqqoon maal ta'uu akka danda'an maanguddoonni homaa ofii gochuu hin dandeenye warri buleeyyii maal ta'uu akka danda'an namoota tilmaamuu hin danda'a. Baay'ee ulfaata jechuudha rakkoon uummati kun keessa jiru. Waggoota lamaan darbaniif rakkoo hongee ba'aa Afrikaa wal qabsiisee jalqabuma hongee kana dhaabbileen raagaa haala qilleensaa. Akeekkachiisaa turan nu irra deddeebiin marii garaagaraa gochuudhaan alarti gochaati ka turre karaa biraatiin immoo hongeen baha Afrikaa kun hongee irra deddeebiin mul'atudha. Hin beekama jechuudha. Hongeen bara akkamii keessatti yeroo akkamii keessatti baha Afrikaa kanatti irra deddeebiin mul'ata armaan dura mul'ata waan tureef hongeen hamaan akka dhufaa ture mootummaanis ni beeka dhaabbileen raagaa haala qilleensaa irratti hojjetan akeekkachiisaa turanii uummati illee hin beeka jechuu gara caalansa uummati naannoo hongee gammoojjii oromiyaa keessa jiraatu. Mootummaan garuu rakkoo kana dubbatuu hin barbaanne gadi ba'ee uummata kana sadarkaa kanatti osoo hin gaaga'in dura sadarkaa hedduutti hongee sana irra aanu ni danda'ama ture jechuudha. Fakkeenyaaf dursitee akeekkachiisuu dandeessa. Uummataan hoggeen waggoota 40 as Itoophiyaa keessatti mudate hin beekne dhufaa jira abbaa Afrikaatti Itoophiyaa qofa osoo hin taane. Kanaaf uummati
dursia ko fe ganno godu akekachiso de fanno ken ufi tiratore motu malcho daka nan gon ugota la mandar bani fo ay waranati kanne ojecha ture wara sawonge kanan amma oromia ko farra nanno somale fe oromia ko farra longara milen afrit kanu kun kabenya biyet isa gudda khuraga ture yam dabalu UN tam buye guyet dabalaj lo milen alaka man beila dech wal magalat beila dimana ho lo ni fi wal tam dandani milen alaka man mo duwa karkara jura masati kanat kun raga jeota dura dakan milen afurtu ka sharkan UN impas as dbm mo motuman qamadi biyalat ergina jedet kan ummata kan burjaj sajid wan si وقتي روبا شنفا كيستر غمنا ارغون جنتون ايغال تيجيچو وقتي روبا شنفا نيلي غوغينز اكتاو ابلن ميترولوجي راغاتي كجران كاناف اوروميان ركو غراغرا كيسجيرتي ديبين مو سو بهونغي كانا ايا با اورومياتي كيسما ديبين كوليرا امتم دات نجرو حالا كسي كيسات موتو مانجيري نيدو بسو فيلي باي الفات يا غاردي بيت غواف سنين دبرا اكوالي غلاتي بوينتين تتمان تن كافت خنا مال جداني دوناما دوساني اوالين دوساني جدان موتو مان ايتوبيا اونغين ايتوبيا خي جراچو دابو بيلتي جراچو دابو ارد ديبين دوبتا تور نامي بيلانجر نامي بيلان رادونجر غباسوت ميديا حالا تور سو اونغي تن سبب گودان ججيرم كلين ساتاو لمي سو ورانا چو وراني هومن كوزي كوزي زون گفيت موتوما يچو خورانا سين كورانا انگر ددداتي وللوجر موتوما ناما نمانو مم تلمي سو وني چوف چالا موتوما گاگمو مت خنان تگافتموف دوستو يالو جرا اومت گراچان دمو جر بيلان نمين ردون جره چوني هونگي ولين تاني اومت گاگاو سو هيستوريكالي سين افتاو تنديت سين افت گافتما اما افقامينم گاف جراچو دبو دندا ويعني فالي وقد الدم تربة بلشيته سي قامي غافت انجره ومرات تموت غافت مات هذا جرتي سو غرين بي بلشيته لين فور شور تنومت توما موجره اوروميا خيسات قمدي اغان ارغني غباسو صبات خبيتي غاقاي توبيا خيسات غباسو تدياسان غباس كجبتاو قندال توتي موتو مولانونو ارده بني رقبو جران اوروميا خيسات بيلان نمي توقكنو رندون غون جره ده اتانان برزدانتي موتو منانو اوروميا دوباتي توري چاف غباتي مومي منسترا قمدي بيوت على ترغوف توني دو مشور ده بي ميديال ايتوبيا وديسو غرو اني الدنيا قوم قبض دغال لفرجرت اومتي بيتي غراچان غاغامي اليرا نامو منقاب غيا غيا نغرغار سي ترغو جرا هونغي اوروميا خيسات لافتنا من بيلتين لافتنا من جيسين مراسوم جدا يا دايو اي غرو ما حالقه بتما انا لينانو شالا اسرارو كان غولنار سيلتا جلجران كان غباب سني تتكو دافي حالوني ركو مدته كان يا ديسا اكتاسن هدو تجرو اومم واني جچو انا ليني نانو شالا اسرارو ترغمنكون ومو مسانيتين غمو جماني كانت ياماتو في بشان هنقبني بشان حاجة يروما لفتنا غايرو برنا غايو حاجة كيلومتر تربات ما فاديونا شاشمان نفيرات بشان كانساني ورابتاني اغاو منكون اما بيلا كيسر اكان نجرو من انا فان انكاتون قبو هم نهن قبو حاجة كان ديمي اللي كرات ايرا ديمي اللي بشان سنا ورابتو دا في هندن دقو حالة كان كيسات يامو برمانا انتاس فماجرو برمانا غا اكا هنتاني فهم متى كان براروف أكهن دندين سواء كان نسلوب نموتا درباجرات شورا كان يدعى حاجر اغا أمو وسانيتين آنا لي بشان هنك أمن غمو جمعان اتجاباتو تول أول قبطة آنا لي نكونين كيسات بيد لمودتين كون غاقا محاما هردو سي شورا فنيدان أما ويرار ربي كان سنكاسان أما بسان رجريسان ردد ديبيد أم بكوتة تمولتان كيسا آنا لي نكونين عدد رمال آني ايرامو ربي ون سواء بيلاتين ببل افدن دان سلباتنا ما نمرى تتمسو افدن دان كان دائما اللي دندما تشود افين دندين يدون اتام ما تشودن دان كيساس انا ان شاء الله انا لنسرارو ادونا مراكو اوكي سجلو جنكون عدد رمات او رأي رمان كيسات اني كان بران حالا نانو سنا غاما نانو سنة تمودة هميسو دن دائما كاي آدم population density nando sanate baye olka ada baye umata lakofsi umata daiman heddu minani da kanjiran du bartone du minani da kanjiran hala kana kesatte bel kun rakole yokan ibelen hordofsi sunille hala salpati gaga amni mudal kun hamma chuda fe kana dande hotawu da hala qabata nando sana kana ne mulisu ga belli ani chat mudate jen kun qabata mata usa hawasaf gargarsi
gahan ihata kan hinjirita u bulchane anicha obo ifsa tibeso o imene fe torbanu madabarsine kane kese untisane ifsane nijra birmanna hawasa lega fatani tkani sane jrani birmanna media lega fatani tkani sane jrani hawasa kan bararu afe tumsi kama mara yunu barbati saje churati argam bulchan ana shala obo ifsa tibeso yada sane skawapsine regenye gara limakana walitu kabutaruf ana shalla kesetti hongen gurdan umame jira rakko bela sanan gandota biddemi torbata ni ratto mishni badejira rakko bela amma lafatti murato jira ummata karagara garatin gardatti libarba kita namni nanna kuma timbat tokto kudani holi bela fasadila mejira bela namni lubbun darbenjiru beli mojira maddi bela romni yero isa egateo so robin darbu rafe omish ummanni lafa isa rakotate omisha isa yero na omisha argatun dendene rakko maddi bela isa kana bela kana dendama chisu da kara garagara tin na hojin gurgundan ojata majira sama gama morum matin gama aboti amantatin gama aboti gadatin tamile biya kesta fi biya alati degarta haga nisani dendai goje bada jiru ya ummani kun ummata gudda da ana gudda da gargati kama tokko kama lama rakko kana ikun dendau namni degarta goddu dendau hundin no karaka minu degarta goccu qaba ana kesta timo anga matilubun nama belan darbe kaje dukana nutin kamno kon indiro ittifo finsa nama lubun nama kan darbine business akka media de garsa kama nugochu danda hunda tocho hunde gasi ummata kana fakka godamu akka kastan itin ya datti ega hala kana kesta ga oso kamni tigafatu mani tidagamu motumba kesa jirati yona resign go da yo king gadi bayemo emergency lapse chura ka chafe oromia makan jira major fan oso ummata qalbi qabu fi nata ummata qabun taani jirata ni ro kana techu oromian amma hala kesa jirtu yo laltu hammeñ biye lafa hund wahan oromian ratti walge sitfakkat ummanni belan uma jira beladi ummata milena ne harcaati kajiru oromia kessatti lola gudda de majrun namni lakof sankamne guyaguya dan majira anaratti motuman humna qillen safaye de mena motala farrafita tijira iben yero kanattimmo bakke wangara grat iben kaum sisa belata ya mafakenya bale bahake satti bale fi nanno gamoji bale kessatti karga jiru iben kolera kaum satokko honge fi rakko bela tankina nyata irrecalan namota dibe kana afsat lamani yu warabuqani jiranida kabuqa jiran to korako na genyati to komorako bela kanati gamoji bale kesachu iben rakko mata sa kabrati kabra halo romian kesajiru arga jirtu lafti romia bakke wongara garati wi rafsat lameti kajiru casan motumma mo hanarratti bobbae romia ogota digdami torba ol ogota sadandar bankesatti qorqati kajiru halli amma oromian kesa jirtu kun sila emergency lapsi yero muddama waan barbaadu ture namni naato qab war ummataaf ku qaman caffe caasaa jedham kesas caasaa hoggansa kamara wachisa kesalle seera hiika kesa waanin jirref ummati keenya na rakko mummen kam nefsat lamet jira waye na gadi sigara agenda kenya lambay soto don darbi dura video to kwaye omn ilalchi sesin aferre gara agenda lam fatra bar emmenin nuif umbata romoti jechu koti yero marayu gurra kenya ije kenya tifkachus kununtus kankabu nui
kanaaf OMN ni yani buwordi tini ipse lafa kaawyun kabo sagaltami sagal nu burani sagaltami sagal ille zarat akade binet arale jabanne hojjan hoganni OMN ni jijiramat madema hojjatan isa jijiramat ema kayon OMN ni bakma jirti kayon kalesa samni kenna kitatabe asinga talle lafma jirti wanti oromon barbaatu bakwaan ingenne aga malle yorma dabanne gargaru marbaachi sawaan jiru baba oromon media isan kabane rato media hala yero ratir kate wanu manni barbaatu malaka umanni kenne rajiru malaka ragaajiru gadado gaddo ummata kenna ipsuwede kina kana matfotin ilala namuni brasa kasumati lalan OMN gargaramu yechun namni kenne kadiye kese jiru gargaramu yaade isani san arguufi dhagawuufi aye beltan anda tulle romia khutale kakka khisatte dubeni gargara khakkaun khombela walqaba su khagarini khanan ken bishani yo khan kulkulin bishani ti walqabate khutale biyati bagargara nam gagawu jira diben kolera busa gifir dabalate ethiopia khisa wani khurra kon yo khani darari gadado no mati khejur khunta kolle media biyati gubat mbatu namir baydu batinjuru sati amat qamule murazi om dabalate wantot khana fi sagale tawrat targamu سوا كوالي غلاتي خطالي بياتي باكا غرغرات ايبي اللي ببالتنام غاقا جراج فساد دوبتاما خالي غبابسنا ردوبانا يو مال تجرا الا حالي ما ايبي ويرار ايبي تي ولي غبات يجرو كنش ايبي لما ما اراد باتاتو ركاناني لكن اني ولي غبات ومن ياتا ياتشو رافين دندين ايبي دندما چو رافين دندو كيسو ما دايب من هاوان هاوان الفا هاوان حوزيسن اسانكن ما انقدوني بيل دندما چو رافين دندان belli bakka isaan mudate jirutti ammoo humnattiin dhibee ofirraa ittisan hin qaban yeroo kanatti tatamsa inni dhibeewwan daddarboos akkaan hammaa taate kan inni deemu kanaaf buurri isaa maalidha beelaa fi tarii jijjiirama qilleensaatu sababadha jechuudhaa fi hin dandeessa garuu jijjiirama qilleensaa qofa komachuudhaa fi hin dandeessu rakkoo beelli yookaan hongeen hordofsiisuudhaaf malu dursanii tilmaamuudhaan gaagaamni hawaasaa akka hin mudanne gochuun gahee mootummaadha kan inni ture sababa beelaatiin weerara dhibee bifa weeraraatiin dhibee daddarbaa bifa weeraraatiin tatamsa'u to'achuun gahee qaama mootummaadha ture kanarratti kan hojjechuudhaaf qabu tarsiimoo ekisteenshinii fayyaa tarsiimoo maalii jechuudhaan baroota dheeraadhaaf kan ittiin miidiyaa irratti qilleensi qabamaa ture hojiitti hiikuun osoo danda'ameera ta'ee silaa waan kanas dursanii to'achuudhaan hin danda'amaa ture hongee sana hongee mudatuun beela hordofuudhaaf malu dursanii to'achuudhaaf hojiin hojjetame dhabuun uummanni beelarra akka buutaasee jira uummanni beela'e kun immoo dhibee dandamachuudhaan gara gaagaama biraatti cehuu irratti kan inni argamu yeroo ammaa baalee bahaa keessatti weerarri dhibee koleeraa sababa kanaan to'annoodhaan ala bahuu irratti kan inni argamu baalee bahaa qofa miti kollaa naannoo oromiyaa kan taate naannoo somaalee godina liiban keessattillee haala wal fakkaatudha kan mul'atu dhibeen gifiraa to'annoodhaan ala bahuu irratti kan argamu ragaan kun ragaadhuma qaama mootummaa dabalate biiroo eegumsa fayyaa oromiyaa dabalate akkasumas dhaabbilee idil addunyaa kanneen akka yuunochaa dabalate ragaa guyyaa guyyaadhaan bahaa jirurraa kan ilaallu gifirri koleeraan akkasumas dhibeen busaa dhibeewwan daddarboo biroon oromiyaa keessatti bifa weeraraatiin yeroo ammaa guutummaan guutuudhaan waliin gahuu irratti kan isaanii argamanii kanaaf egaa kufaatiin tarsiimu mootummaa kufaatiin imaammata mootummaallee isa tokkodha jechuudhaaf hin dandeenya haala qabatamaa kanarratti bira yaa abrishi dabroon duratti wanni kun akka waliigalaatti itoophiyaan biyya iyyeetti harka caalaa fayyaa walqabatee bishaan dhugaatiiti walqabate nyaata dhugaatii uummata biyyattii kan harki caalaa dhaabbilee miti mootummaa dabalate qaamolee gargaaraatti gargaaraa ture amma waraanaan walqabatee mootummaan qaamolee gargaarsa kana iddoo walitti bu'ee jira dabalataan ammoo warroota ala dhufanii uummata kanaa intarviin godhanii gargaaruuf fedhi qaban hedduun isaanii soda nageenyaatiin walqabatee Itoophiyaa irra baqachuu kaanii jechuudha baajjati biyyattii haramadam muraasa baajjati khaadiree durgoo khaadiree hin dabru khaadiree koraayyaa khaadiree ittiin hiriir baasa khaadiree ittiin qoota so uummati biyyattii gidduu sana gaagaa wanni beeltii durii illee beeltii hin jirti hongeen hin jirti boniin jira
بلتي أكبران أوروبيا يوخان إثيوبيا خيزان نام غاغاتي لبون نما باتي نداجين نيجو إيجي بارا كرزاقال تربات سبازاباتي بانان كان وان دبرت نداجين برغان ويانين بلچو تاقن غخيزة تنامي غراجان لوي رومتي تاكون تاجين ندوخ يبا كان إبن بردرگي يوغاني رغومتي يجو برخان كيسا واني كفتو مات بيجي رات والججير تل وفتي يجو موتومان وفرادو كيجي بوديسو غباس عرق وبيسو والا فنجر ونيچو وان دبرت اومت خناف خرو ركسي لكن كامني قندالتو تي موتو ما دوبچو جرو ادوني ساني سو رغا باني جنن رغا نمو رغا چوف چال وانو متي بيات يام خيجر قندالتو موتو ما دبلته دوبچو جرو اومتي دوبچو جرو رغا لف جرا مودا بلين غوردونا كي يونوچا يونايتد نيشن فان اومتي بيات يركو يجبو خيجرا چو دوبتما نانو ليا كباله غندوتا غودي انا غوي غانو تا غفوري سو مالي خيزا موانوت باي خيزتي خيزو مدي بيني كوليرا خوندي با يجدو دقب سو دوبتما ابراهيم تدارو دانديتا اب غباس غيون خاص تكوني غباس دابتا غرغرس ناموما كيو ان نيتو باس غيا كاليسا چويا تو قدر بالي اناله افركيست غندوت افرتمي توكو كيست نموتي كوليرا دا قوامن لكو سنه دودا نانو سوماليرا اناله لم ولمت غره نموت ديغدماتو كدوميدان نانو ليلا مانيرا نموتي ديبي كان قوامن هغا سدا صديق دمي سدي تكور فرنجوتا تيچودا غيا سديا فردورا إبا فلي في سجل تامي توكو غاني جيران غا كوني با روميا نانو سومالي دبلاتي كاديما جيرو دا كرابراتي نمو روميا كي ستي بكيوان اكاكات كوليرا قفزون تاني ديبين صدركاو الرات مولاتان جيرو غيفير رجرا ديبين بوسا صدركاو الرات غودنالي روميا كوداني اول كي ست مولاتان جيرو كانات إتانان هوغنا بيرو إغم سفايا أوروميا دكتور درجة عبدنا توربان دربكيسا ميداليا كا وي أوي أكسوماس بي بي سي تلو بطانيس جراني أكا دنيا تباية يرو كانت كيسوما إبين بوسا أفريكا ما بيوتي أكا نايجيريا برا دربي توتلي مالاريا بلساني كجران مالاريا بلسو ساني ديكلير كنغوران برا دربي نايجيريا نيادت بيوتي أفريكا باين مالاريا كيسا بلسا جرو هرسات جرو يجو صدركا ويرارة تأورا قدبو يجر يجو غرو أكنانو أرميات بوسان ويرارة تأير لبسا مجرى توربان دربي كيسا بيرو يغم صفايا أرميات وانيسي قده سمال جدا دكتر درجيني أكنانو أرميات وقوتا شان كيسا تنموتا ميلونا توكو قدد تو دبي بوساتين قوماتور بي بي سي راندو بساجر دكتور درجين برا دربي كوفا غروه دا نموون كوما نباتو كوف كوما سغلتمي سدت أوروميا كيسا تبوسا دان كاوما نجران لوك جيوتا سدي كيسا تمو نموون كوما نباتو كوف كوما تربتو إبهي كانان كاوما إبهي كون توربان توربانين أكور دوفا مكايمان دكتور درجين نموون كوما نبالا ميوتان ويرا رجينام كانافو ويرا رجيني لابس نجر رجي چونساني نموون أوروميا كيسا تبهي كانان كاوما كوما نبالا مجعلا نجران جيچو out break ita ejira ichu ibem busada gifirri sadar kasani tikade majru kuni mala gar sisa ibe won kunnen by the way amma busas jetta gifras jetta ibe kolera jetta ibe won dursani tisun dandamu wogota wayanen biye bulcha turte amma motumma nabi ahmed bara wayani abarajir garu wanni biyati ke sat de majru ke suma kufatin sektara fayara motumma kuni ويانه ابارو مره ويانه غدي اكته سيتي كا اگر سيسو نو يادته يهون غاف ميديا موتو ما كه ستوره كوجي غودون ميديا ليدا رچالچو كرور ميديا دا اوجي سيكتر فيا اوجي قونا اوجي غراغرات تور كنن كه سانا ما غاف سنه اوجي كن ايو نفاتور تمالف باديا اورميا كه سديبني اوجي اكستنشني فيا كه سما تجاجلا فيا بورا primary health care kajira khona ratte ojeta turre gafsana malif wan kasir ratte median wan mubadiya khan kan jedame ke kamatur hararra tenye olallu ojetto ti extension ifaya by the durgomi gudda tureyu fakenya amma birone faya oromeada primary health care kajedamu analen percent di bangan turanijira tayajila faya ura kajenamu كوني مال كلا فيا في بوفتال فياتين ككنا مسدركا غندا في اناليت اناليت هوسبيتال لي وردي هوسبيتال ري جارامي في ديستريكت هوسبيتال كجرا مسدركا اناليت لي جارامي جرا اناله باين اوروميا كه ستي برايمري هيلث كير دانس پرسنتي دي بفا ورا كومبليش غودن تورن وجتو تي اكستنشن فيا الكني غيا وجتو بوفتالين فيا سدركا
مولين جيس ساني يوسر كغاري تجاري أما إيه سجرو ورسو وجدتو تي إكستيشني فيا إيه سرقانيت كيلان فيا أوروميا كيسا توقوت ديكدامي توربا بور فمن إيه سرقانيتي نمني إبه درساني إتسو دندان كاكا بوساكا أكا غفرا كاكا كوليراتي نماجرا كنجرو غافي قدو دا آني هوجيوان غاف سنم هوجيوان ميدامو تما كيسا تينيو جتاتو ريو اللالو har bu an sakannat mulata bara bara yom num khana in kaba dabulti waga shani inja mudura jijirami amma jiran kun jijira malta te miti abifanan goddu funduratti television ethiopia fa gubatin kaba dibe gara khasa khuni akan du fenam gatu jal qabennani ethiopia an qerte salfatte gara khasa jechu ni tulfate maqali bitmogaza ya gafsana dr theodros adhanom minister fayya ya jawar fan yu gafuru protesti ya outbreak da jidamela man cholera da jidamela samu ka irature jarri salfat am dukube khunini dukuban ma farangin bijotum afrika kan gesa dukub wagay torbata ma dur namka yu amna min rattargam biyiti motum masuni salfi ya am motum maqami bibul chakwali galati salfi wonni gadanin jurtam so bakhit ilmina magar iladate ado kubata mi garachan dume adunyan 20 million lubbu injurtu na mi garano bayete qamadi ukraine farrafau jirani qamadi export ko du qamina matim nama mo garachan due matin du sitim khaqami acho ينوجت والينجر قامي موتو مارغبا يجول ديكو يتخاني كونون دون لوبونجر قامينا مانجدو صدركا سالفي خي بيجراجو ام خون اوروميانا كمكجر تغرتيس بردوري باري وانا كانا خون كوجتامتو فيا ومتاتيف اتلي سام هاو ان سامني سام غارين سامتسون بيرسنتال يبخيسا جاتامو سامت افورتام كولام سو متن دربت تومبت توغا سدي خيسات بريفم دوتنا ابتاي دندا قوندال موتوم مولانا دوبت خيسات سامچي ويانين گد ددم تربا سامتيف خوغا سدي سامم خوغا سدي ترجران انجل نولين پراكتيكالك ميديات او دي فنو قمنو دوغال لفرجرت خومت لفرجرو لين ستيم خناجهجو سو غري وغا سدي تومت بيتي سامتون گيسيت تدرك خنام با يو اكبر بادا وغا سودما بولچنجتو ايتوبيون بان انتنا يجارتم تنا يو متر عاد غرغرتي وانجر قبا ني غمبيا اي روسنت حمم سياسه فوجيلين حجت منس هاجراتن وني اكستنشن يفاجد امن قنجد امن مال كون ريزيدنس زاني حجيلي سياسه حبا يتن يوملي حغت كوجين حواس گدو گلگولت كن حجت ماتوري ركان نسيت مول سوجين يروسنا وري اما گروت يفنون ساني مال دتوكو توك ساميت وران ofisaniti samnan ofisaniti badannan dollar tergannan wan qote bulan humnesa gutu itti dangalase hojjete ala tergannitin dollar argannan ummanni ana shallati belew dim masani miti jechu godina arsili ta ke set qamadi omishame garabiya ala ergo huda kan santa tafatani accu godina arsili ta ollad manale adaba af dodola worra qamadi nisani ala tergamu kanjiru ummanni ana shallamo belani da kanin nedum wa e ummata bela usan hin imma muqamni amma ango rajiru kun wa en ummata belan dumusun isaf agenda miti jechu da isani ngelegale yuhini lal wae isani millachu sim barbadu wae ummata tid imahin qabu jechuda wae ummata werer ibe koleratin mu wae ummata gifran mu wae ummata busadan mu dimmaiti hin qaban jarikul lafa gurguratan arganna samicha lafati halami jeffachu dandeenyan qamadi gurguratan argatani tin dollar argachu dandeenyan wae ummata qesarra buqqo kan isa achitti beelge dugugu kan isa achitti weerari dibe dugugu isani fi agenda miti jechuru kun kufati gudda kufati akko biyaati yuro ma numudate jiru de episode afi nane dandaa ega wogad ma murasa ke sette biyi sadarka kanatti gadibu unshe of do ba konkola chunshe jarri kun thora angor turane mbori mo malutti argisi su danta o wonni jedu heddo akaya doftulle kan sitasi suda tare saatin ke ya abraham charasi khenna wa way qabade yero muraso khaqaba koleran kun fa i mean busan kun fa yero way tokba ballate nanno gar garanna fitugal qamnani hospitalot gugurdo godino sun kejran atuti yewo badrijiter ani khopatum desan wan sunin qabatan miti barum diwo barumum ritena ammo de fanno qaqqamnu la foromia tan bakbayeti ragale babbo jiranin warana waggotan sadia frankan oromia kesa demu jiro walqabate
بوفلاين فيا دوم بربداني جراني منين برنوت دوم بربداني جرا وني بوراله اومتا مسو اومتا تجاجلن بابليك سيرفيس خخنا ندون ثاني بدني جران سبوس بتالين جريف ركبي بوسات نم ساعه ما نميدون فرنجين سكوبلت خوليرا فان نميدون سكوبلن غرو اوميا خيستي اوسبيتالي غودينا غوردان قورچو دوغبي بوسا ختين نم يالين قبوچو اوسبيتالو تجران كدوري اومتا تجاجل دونغ بدني دوم بربداني منين برنوت ساممني ورانا كيكو بتاجيتو سو بييتتوني اغم دوبد ديبيتو ات ترغالي بو جني وغشنت مجاته مدني يوم جاتم سنيو ديبيت بكم خليجر وان غدون بربان بكم وغا فورين درجر ديبينو كوبني واكم بي خبر اموان تيتور داري حسابانا يا ميديا تيغراي توكرتي وغنا بيرو فيا او كوندالو تبيرو فيانا نتشارتي بنا كدغاتو لتوكوجرا دوتي هاوني كسما سوبدا امسا تيغراي كيستي اما ريتني رجر سركان رجرو كوغاسو دوما دركه ستورجي داني غواس تيغراي كيست سوبدا بلين فيادي غمنيف سوبا امتي مرفمه تجاجل هون دوبر راچيتيف تجاجل فياد ابا مي هاون دوم سرت دوان صدركان دواتي هاون دوم سرامو كوغوت سودوما دورا غافا بولچين سي بي ار ديف بيت نفني دوران ولقيتا جدا يسيو چالا جرام ونم مروميا كيسات ارغوف جيرو سوان ولفكاتا اما ويرردي بي دورسني اتسودن داني قوفا سون ثاني دوتي هاوني في دائماني صوب دومسا مروميا تنو فچو اما كوني غافي توكلين كاب كوفاتين برايمري هيلز كير سدا تجاجلا فيا بورا توكو كان اوردوف سي سودان مالفان كانجل ايتوبيان توكو كايتيل لفاماتور تيكيسا ها دوا هاوني في دائماني سو بدا امساي ريسوسيت كوني مالف تاي انا فلات تيدرو سدانو يا نامشي توكو بيرفورمانسي كانان دبليو اتش او غنات اي توك مالفي هاون تجاجل دا امسا درا صدركا كيلا فيات صدركا بوفتا فيات ارغتا تورن تجاجلا دوم صدرا قوسون تال تجاجلا دومسا منسان تكن ارغم ندو وني جرم باي او جيتين دي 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 تشاس اوكين مال عاداتي وردي سنجرو غندا كيسا اسام برت اكن دين قطاتين كامينا دبم باي دو ورتوتي باديا ورما كيسا غافچو دندسن كان ابا في بك كوني ملكاينا برا او غوت صدمن دربني في اثيوبيا ني تورت كون وان جيو فام وان ججو نور يراتو غارو اما كيلاوان فيا في دابلين فيا صدركا غديجران كوني مال الرجرو جنيو كام وانا مورما كي ستديبي وند دربو كنرا ارغني جرو رغابو دندي دابلين فيا تاجيل كي سنجران كيلاوان فيا تاجيل كي سنجران اوبيتو اكستنشن فيا صدركا حواس تديو جران تاجيل كي سنجران كانافو كيسوما سيكتر فيا ارماندرو واي ورانا واي كوفاتي دينغدا ساتورمي غرا فياتيس ركون فاجروس تلايو كانتال ركون لا كوزال بانداو خنا فمروميا خيسر ركون تون كاتيغراي قالو دنديه تمايو قالو قالو دبو سيرا قلقلون قامنو قالو دنديه يني وني فول درافي كالكوليتو خاني تلمامو دنديه نو في حاليا مروميا كيجرت حال وغوتن سدن لماندر بانتيغراي خيجرني والفكاتا خنا سبب غودا ورانا وراني روميا خيسا جباتت فجر حاليا لاندروني ومتي غاغامون ادمليو خان سيرتوك مليل منما جيسون روميا خيسا بلينا it fuf tejer tej chan romiana mbiyot khiza biyot akbiyatitu sadarka yajaba ratar gam tedi mkhana wal qabate abram gabas way midase jira ejecha lamile naga kha romia ti wal qabate yechu asiratu bana gabas ne armed conflict location even and events data kanjira mudabati to kokani walitibu isa تاتي هو ولت بو انسا كسمس ادو وانسا ني غباسو دام بيبيكم تربال لما لمت نتفكاتا دي موتا وقتا ولت بو انسا وجي ولقبتان كنانو لي غراغرا كيسات كغباسو اوروميا كيساتي تربانوتا لما دربن كيسو غافا سداسا كودا لما كاسيا كودا سديتي ولت بو انسا كودا توكو گلما يجدا اكي چوبيا ولت بو انسي گلما يغرا ديگدمي افوريتا رچالا گا ولت بوئس ولكا اولتو اوروميا كيسا ولت بوئس مو نماغا اجروس اوروميا كيسا ولت بوئس كو وليغلات بيفتي كيسا تيغل ماين نموت سغلتامي سغل دوو كانين كيسا ترباتامني لميلينا غاتا او
karabratin mokawbi yatiti namu nagan wayan ufajra chuke suma ademsi arara kawbi yatiture kara foyati dema kajiru kan agar sisu walitti buinsi oromia kesetture irrecalan sammo gara kudatoko kesa kudan kata walitti buinsi warana bilisuma oromo fi mnoto motuma gidduti rawatameda gara kibba oromia kana kesuma gujiba kesetti warana bilisuma oromo mnoto motuma ti walitti buinsi gudda rawachu dan anale hedduto achu sati himu lita oromia akasuma gara shawa kaba fi shawa lita gidugalesa shawa techula warani gugudan turu inkasa oromian kayero kamiyu chalamo lafa nagada bidia katate gabasa kana rao wane jenacho gabasa nila abata kana gutu yunatin fakato ane do wane warani turan kan yero yero an agenyu fi gabasa turresi buhura gura deyo nilalo kasuma siga gamni warani oromiati mudati jechula na abani kuni epsa jiru amma halilla wandroni oromia ke setrade debit arrawo ta majrani lamile na gagaga majrani mi damu da ta jiru amma ngaba sa jira abanni kun wan jiru fa yoni lal baye hinar gugutu unitin fakkatu da abanni kun male oromia ni gutu mangutu tidire warana ta te ti kanishe ne jirtu ke shimalita giddu gala ke ba oromia ba oromia telle anale gudina arsi akasumas hararage lita kanake safalle waliti buinsi akajiru yero yero dano de fannon omn kakkabo ne mulisa kan abanni jedu kanan olida jechu da fi nandanda amma haratelle hanga haratelle halella dronio so hinafin oromia ke setwonne rawota majiru oromian kan nagan dirre nagan rafagate dirre warana tate jirachu she kan mulisu hal nagenya lamiletef yaddo gudane mulata uma mejrachu kan ra arginuda fageenyum momitam kan halala mabegi fait or gara kibba oromiat do won fago fagoti lulage gefa manin qofa yumitam finfinner ma jala kilometer soddo meter wa hurta marretelle lulage gefa majraachu da kan daga hurte argamnu waran bilisum oromo makalesa ana mulo magala mulo jadam tufa senu dane talakan fiflate akatre wentine ebsatre nejra ega wali galan oromian kallati hunduman giddu gale dabalate gara bahatinis gara dihatinis gara kibatinis gara kabatinis lole jajjaba kesu mesajra chuda kaninne mulisu ragal lafajru jechuda ega warana kanaf mo formata tigochuda fa wonni de mamajru wonni qabata ma mulatu jira wonni jedamu ayo lalte wonni argitu injru wonni siadde sufi rakkon kun etufufi insan gaga macalo hordofsisu danda jette katil mamtu kan sitasisu tarkamfin warana kanat tumro gochuda fe de mamu yo kan kutannon sun kesu magama motumatin ejennone sana fakkatu kan injirre taun malle rakko kan hamme sudan da ita akan talma wannan tasi ya obviously warani kun dafe formatar gachu banan warani ibidi darbata qawwe walta dukatan sun ammo arka cala umat khenya chaturto umat khenya chu jirte raga dabata chati wal qabate ragan kun raga gutu miti khatete allen sharing goda oromia khesetti oromia laf internet in kamne laf bilbilin jirre laf qamulen kamu senani gagam umati khedab qulqulle fachufi qarra dibba qabani yechu dandeeta nu yuak media to de fanno murbaatu ijecha guya sadin durla watam fadage nabar odun qaban yechu matila fa baqatalaf sun dibawt bak interneti tiyo ba imale namia gam bosono romia yo khan gam bojo romia geza tagamak dumat waquba bexa akwali galatammo akuba bram jere tis hadas guya qudani lamata qudani saddeeti qofa talelawan saddeet jette kudatok oromia geza romia qofa guya jaxeesa talelan kudani tokko kharawatam kudani tokko khagafam gabafamtaat agamitin gabafam gabasa kana dura dabatumti kuni base ni heddu kana kanda chaada torban tokko kesa alella wanturan so alella kana tokko chaanna magamit dumata na miuftinu tilmamu indaddabu gagami oromia khesa kun anamma akam yedete na mana warani oromia khesa godamu jur waran qulqullota gaga ture ful dura lefot fuf qulqullota gaga jede aman khanaf mu furmati ado waran anta te bare warana motumana not graqala motuma lo laminjiru dabot ya matani biyolla gutut bobasani lola turan dabalata ana mo umat biyetti gutu umnan orina ma munangurani lolchi za turan dabo ya man umat bobasani lola turan
ورانس ورانان تمرامن نغان تمرام خورميا كلن سن رغرغرو ما تو كلن قبو اسما خورميا خون كاتيغراچ على كومبلكسي قبا غرتي كومبلكسي حما قبا اكاميت ريبيلولا بلسو فدنا ميت يور خاصه ومت كلكلا كغاغو يو تاي يادو ناغالون دندين سامو موتوما نتي يادين بينو واني موتوما خنا يرو دو سربرايزوم نغو دا موتوما غيوم غيار واني دلاغان موتوما واني ني دلاغ چوفتي فالا موتوما دكتور ابي يامدرك خا سوبجي چوف دوغا سينجر خا دوغا چوف مو سوبجي فالا دوبين فالوم تاتيم اوروميا خيتا واني خن تفمنا نامل غاغامي مت خيناتو فا فورماتي ماليوجن ثاني مرياچو قوف جن واني اوبشنين برانجر فالي برانجر خنا فم موتوما كاروفي بنو قب غاري وغا اغمغوتو سلولت خنا موت دوسرا اوباف خامل دبلتا مغال دودون فچو جرتا كغباس جرنيت بارلما غوبتيت عربسيتيف توفتيف ونات في دينجرتو يچو سو ادو توفچو باته نموت مليون توكتو قلمت غراخيزا تندومات اوروميا خيزله كوم توفتخون غنا غاغي وغا فرين بود نغلب سو فللو بونا ما تبتغوت موتوما نام غورو قبا وري موتوما خولين جرتني لينا gorsa motumman kun sammo fi debu qabaacho namira korran baran ilminama mal jedana harreenu bar rabara tarreenu khuntale tfaate khuntale suni indi waballeesta taant marsalamme so khuntale suni qareft male ne motumman akami tarreen qata khanaafu bayina majaibdi abraham wan rubu motumman nagabu sudaf fedi hin qabu ammatti raful ratti fedi hin dufu danda fedi akan kamne amma right now bakke wangara garat operation ibanu daf ko ndaloti motumba cluster dan ko kodamani karora ba fata kajiran agati jir guya kale sar odessa dagen bakke wangara garat ko ndalon opido cluster dan ummata marisisa warana kanaf akabahan gochu daf ko ta kajiran kondal kondaltoti biltegna jene opido ni alellan qellensa itu federal it oromia ke santi bana rede debinne dagati kan jirru motumman nagabu suda fedin qaba hin qabu garu warana kan injifanno dan tumura hin tumur sunis wanjala sarare walit nojira garen kuni by the way anamma irotokotoku kolfan najesa jechun namota kamito kamotumma kana ka qaban mal jetteb sitabet nama mano fretti gubwei nama mano fretti gubeta nama mana kesatae abiddo fitti qabsis kondali warana to kotibana jolle warana ketut alotan godina wallaga litamo bara wa magalo ba wallaga ba wa magaloti ake qayesa gube galalab qayesa daqe waranu ummata kesabe namumma kamit kunamechun maljette sitanamechi kun karatinya tabe kanjeru fadagatur kondalota policy oromia kana solalt jolle gari sari warre shwalita kana da jolle shwalita ti warrike qillensa ajjanis qawma sanirat warana oropsan argita warrak ayo fi gubu kana akitti motumma jetta at least echu wa namni jalqaba qaysati binato korotamti warrak ayo firat gubechu war opi abar sa wanna bar sama yow waner bobtir bo zigeza bana ega warana oromia kana ka katumura nargane kan tasi sinni tokko motumman ka yo ran bilisuma oromo lulusna fbe kamti kenno da fe fedi hingudanne ammas qama ka yo hinqamne qama gafi siyasa hinqamne gode tikanne ilalu akanumane duriye busuna ke sedeme wala jesu gode ibsuda fe yala abiyai madis walta ji palla maratisi kun ak hintane ka batama dan be kamada waran bilisum mawromo malifa akalolu qama kamira kay jarame ilman enyu akatae gafin siyasa in qabate socho mal akatae abiyai madfa chalas nami be kujirajede yadon woruma angorajiru kana chalas worri kan be kujirajede yadon garu gafi kana debisuf gafi kana debisuna afu be kamti kenu nu yuwan tokola bar qamni kun gafi siyasa lolu qaba gafi isa kana dagefanne mira wal maritin wal intenye akuma warati pelf wal intenye mari annet wal intenye mari annera ko kana tumro gochu hindande nya jenno jedu hingabon yo wal inta e mari ates ejenno kama dura kama kana dura abachu wan sodatu natifakatan motum mana ma angor rejru kana gafi waran blisum ma romo kani nikapsa uf gafi ummata ti fi gafi ummata kama debisuda fi dendo miti motum mana ama angor rejru kana kanaf amma danda meti ummata fita
أمتا برجاجسا ولين أها قام أمتا فينك أبساجر إسو كانس مكا غرغرات مغاسو الآن تابيلا غرغراك النوفيل أن تكيسا أرميا ديغا بيت ديغا ما أنغا أنغون سا إرطورتت أنغا أنغون أركا تورتت أنغو سن إرطوري بيت بلس بدودا كايون سا akkan godof hinayyama mafiyota kanayyama summato biye sanati wan kanati tumro gochu kan dandawus humno ummata tijere tani an kanene yadu aga galmisa kan mada wonni branat himmulatwan kungaru esaniyo akahingenyo waranuma kaba ethiopia ratore rahubachu ne hindanda majere tayada ma waranan biye sana bulchu akahindandeny hubachu hindanda atore bulchin sia biaymet esach ala waranat kasare kan arge hinjru humna nama hanga miliyona to kosana olida kan me warana ka barat abileva yakuma sadif ne kada kan warana ka bati wulqaba abileva no ta kuma me kan giddu kana odesa to be fawdu dan be fawde sale dan sitima to resana hunduma qamni de bise sit gaba sajiru moqamo motu mat kasara haga kana argine yechaja tigrai rat kan kasara haga kana arge oromia rat mo kasara haga mi akkan hordobsi sudendo tilma mula fin dendo in salfata nami qaye khesa dalat dake tuyura na de gube olla olla laf khesa guddat ibdan barbade se khaw binen srasa tigat binen srasa tigat foto tokko national geographic kan gubba targatre leenca fi harren dida walin bishan du dargitani wana kase binen sote arab isani kan gubba akas arab basan kun sare enfa leenca fani saati adu akmale e botanitti figan yo khafigan tate gorori saadi su yo debi sammutu ke marachu danda wanjina nejer arre jida tanargeo debote jirai warre tanguse du danda arre antu namu mal goti isilen debote bishandu ku kabso yo sa walin dugan argitaichu walin dabatani bidin si agas walin bendayu walin kajirat oromo nami gandu fi khisa bada ke bidangu ba wangu dunam salfachi saati abraham saatin kamtan umar mu maggabam sina wa du dawotanif galat qabdu odesaler datin guyo wario yihun ingidati abraham bru turre qopi khin kaner debin dawachuf dagaw fkhara youtube o men khordof tot kuma debishani diat qabo nordofu dandetu o men midakhisani jabesa cinad abadda nutumsa du goromo basu fojanna ulfada Odefano Waitawa OMN YouTube rat hordofu subscribe goda. Akasumas fula Facebooki Oromia Media Network kan verified te like fi follow gotun OMN hordofu dandesu. Twitter ratis @OromiaMedia dan OMN argatu. Odefano Waitawa fi kulkulu OMN rat hordofa OMN ijafi gurra ummata.